Isa kaan immoo sareen nyaatte kan foon namaa. Sareen nyaatte foon namaa maaltu awwaalamee? Akaakuun namaa akka waaniitti dhiisee wal bira darbee inni dadhabaan achitti hafe, inni hiriyyaan keenya dadhabaan dhiiraa dubartiidhaan achitti hafe. Oyyoo. Nuun illee baatanii baafataniiru. Dhaloonni keenya hiriyyaan dhala keenya achitti buqqa'ee achitti. Maaloo. Achitti hafe, sareen nyaatte foon nama keenya. Allaattiin nyaatte foon nama keenya, maal immoo goonare? Eenyu jedhamnaan eenyu jedhameetu waan eenyu jedhameetu jaardagaan akka jiru inni buqqa'ee ba'e ba'e, inni ba'uu baate kun dadhabaan achitti hafe, achitti qoonqoon ajjeese, achitti wal'aan hin jiru. Beela'ee dheebotee inni du'u du'e, inni jiru immoo akka saree achii foqoqa. Isa du'ee sareen nyaatte, allaattiin nyaate, dhaloota karatti mana Waaqayyoo keessaa wangeela baatu xinnaa guddaa. Galata Yesuus, isa dhibii Yesuus malee nagaa. Qonni koon ta'ee inni sareen nyaattu eessaan nuu deebe? Namni keenya hiriyyaan dhala keenya eessaan nuu deebe? Hiriyyaan dhala keenya nuu deebine. Hiriyyaan keenya kunoo isheen baatu baate malee achitti naqxee jaarsonni achitti qalamte akka allaatte, achitti oto ala qabdu owwaasha abdee, oto ala qabdu boo'icha abee dhiirri. Fakkeenyaa taarikiin nutti ba'e. Baatuun nuun ba'e barana malee. Nutti ba'e. Baatuun nutti ba'e. Oromootti baatuun ba'e barana. Oromoo irratti baatuun ba'e. Kanan argine jaarsa kun ta'u kun dhalli keenya iyyuu nuun qixxaate. Baatuun nutti ba'e. Abbaan dhalli haadha dhiise, abbaa dhiise baqatu. Eenyutu argee beeka? Dhalli immoo iyyuu kan abbaa dhiiste baqattu eenyu argee beeka? Baatuun nutti ba'e. Jaarda baatuu mabdaa. Qabeenya maaloo qabeenya. Qabeenya maal? Yoom duune kun nu raddaatanii uma nyaanna. Yoom duune warri du'e immoo kana argeera, kanan argeera. Haatiin jaardagaa irratti ta'e sirumti isaayyuu biyya irratti hin taane, sirima sirimayyuu. Namni inni kaan mana keessatti gubatee, inni kaan mana keessatti du'ee, suuqii koon eegga afaatoo ji'u bahee baqachuu dhiisee achitti hafe. Waan hojjedhu iddoo lamaatiin buqqa'eera sirima isaayyuu. Waggaa kana guddin irratti akkanii boqqolloo qotee dabootiin cabsisiisa akka irraa cabseen akka booruu immoo deebi'een keessaa bahe. Ishi jedhee immoo biyya abbaa manaa gochaa gaafa deebi'ee galu bakka waan hojjedhu waan hundumaa gaafa wallaalu, inni mana mukaa hojjeta, ana dhaqee kanan baasee re'oota godhee waan hundumaa godhee, bakka carqii har'a koorraallee too fu'atiin inni fuula bahe, ani fuula bahe, ijoollee qabannee guyyaa 2 bullee gaafa sadaffaa faa walitti dabalamne. Achiin ammas bakka inni garaa koon kutadhe, maashinii koo biyya ormaatii fidadhee dhufeenii achitti illee gataa jee gaafa deebi'ee haqu, inni immoo akka hin taanetti torbee isaatti nutti dabalan. Yoo inni maashinii isaatti nafne garuu bakka Waaqayyo immoo lubbuu keenyas nu balleessine, nu hambise. Kanaa booda amma manni keenya jira hin jiruusa waan beeknu hin qabnu. Manni amma isaati yoo fayyaa keenya taane manni ijaaramuus danda'a, qabeenyi horamuus danda'a. Garuu warri tokko lama deemanii haqanii jaardagaa keessa yeroo darbanii deebanii dhufanii odeessan immoo jecha baay'ee garaa nama kuta. Harki namaa fa'a, miilli namaa fa'a, mataan namaa fa'a ciccitee achitti hafe jedhanii yeroo odeessan waan addaa bakka dhugaa Waaqa waan garaa nama kuta hundisaayyuu. Haa ta'u. Leenci fi qeerransi tuqaan jaalatanii yaa gara suudhukii abdatanii goota abdatanii goota abdatanii goota abdatanii. ጀነራል ታደሰ ብሩ፣ ማሞ መዘምር፣ አርቲስቲ ሃጫሉ ሁንዴሳ። Agarii Tulluu, Jaal Nadhii Gammadaa, Jeneraal Baalchaa Abbaa Nabsoo. Jeneraal Waaqoo Guutuu, Baaroo Tumsaa, Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Sheek Bakrii Saphaloo, Artistii Eebbisaa Addunyaa, Artistii Usmaayyoo Musaa, Koloneel Abdiisaa Aagaa, Garasuu Dhukii, Jaarraa Abbaa Gadaa, Balaay Zallaqaa, Jeneraal Huseen Bunee, Tigist Maammoo, Oliqaa Dingil, Dooktar Hayilee Fidaa, Jaagamaa Badhaanee, Gadaa Gammadaa, Injinar Tasfaa'un Camadaa, Jaal Elemoo Qilxuu, Jaal Magarsaa Barii, Jaal Abboomaa Mitikkuu, Abdataa Olaansaa, Bakar Waaree, Abishee Garbaa, Leenci fi qeerransiitu kan jalatanii yaa gara suudhukii biyya abdatanii goota abdatanii goota abdatanii goota abdatanii.